Dhugaan siima. Yoo mana kanatti qiyaamaa buusee har'a warra arabaa sitti sirran garagalchii maal naan jettee dhiqa. Yaamee garagalchii. Tama ilaalta maaloo. Na agarsiisi. Lakki wallaa qixxeetti hidhamne reef waliin hidhamne. Ha? Aywa. Maal? Mana amti. Maali? Ee cireen bitee dhufte. Maal bitee dhufte? Way. Waa biteen dhufatteetti miti kan deemte. Haa laa no. Waan bitanii galchanii miti. Maal gootere? Biteetuma achuma waan godhu godhee dhufe. Waay fiddee dhufte seessa eegaa oole. Maali nagahuma? Ni bulta malee waan bulta. Leeshan bulaan. Ni bulta malee. Way roobni akkanatti oduu roobuu rooba keessa dhufe bar. Khalas amma roobuu san keessa gad deebitaa ni bulta malee. Roobuu keessan gad deebi'an. No no. Ani amma irbaata si hojjedhe maalumaafuu. Tamaam irbaata fudhu nyaadhu. Ani bakka dalagaatii nyaadhee dhufe mokkam. Amma beelan qabu. Ati irbaata kee fudhu nyaadhu. Kan irraa hafe ganama ifadhu nyaadhu. Tamaam. Nan gala. Hin galtuu? Hin galtuu maal inni? Hin ciisu wayi. Miilli kiyyaa yoo akkana jira kun. Dulloota akka dullootatti waan agartan haasa'ini. Neesh? Ol beeksisi. Wayi. Fayyaan qabdu miilli kiyyaa awwaara. Ani waan hin Awwaara ta'ooree Egaa keessa. as keessa deemaa oole. Kan dhiqadhu dhaqi naaf dhiqatti naqiti bishaan. Ho'isitti. Isa san goote. Nan dhiqadha qaba. Bishaan oowwaadha kee. Bishaan ban isin bishaan oowwaa nama jaattan ummaan jallee bishaan qabbanaa naan feetu. Yeellaa deemte bishaan miilaa naaf dhiqa. Yoo waa bultotte bishaan miilaa naaf dhiqa. Asi sii dhiqa. Haadhi maal rakkoo qaba. Na sii dhiqa. Fayyoo. Esh fi Awwa taa'e. maal ta'a? Aboota. Maal hin duuta? Inni du'a malee. Yeellaa deem naaf fidi. Maalummaa teetiifis kun Kee dhiqadhu mee amma maama seeni. Yaa kee inni kadhu kan nurraa taa'e. Anni hin galaayyuu. Bishaan naa oowwisii naamini. Naa Bishaan oowwisi. bishaan qabbanaa dawaadha. Amma ani rafa. Ammallee qaama dhiqadhu hin jenne miidhaguu dhiqadhuun siin jedhe. Ani sanis ta'e kanas ta'e ani amma asin bulu. Ni bulta. Yoon bule sanichi diiwaan irra faati mana kana rafi. Tasanii rakkoon qabuuti. Oommaa ta'e sagalee ishii dhagee. Cumaan ammaa maseenii ofitti cufee jiran yoo ishiin dhuftee mana kana seente cumaan jala ba'an. Baalxoo kiyyas shaantaa kiyyas jaaza godhadhee diiwaan irra akka. Amma kee iti miila dhiqadhu rafifirra. Ganama dalagaadha yookaan Rafuun. akkam taate? Asirra fuu dandee mana gaggeechimi. Yaafiin deemtu silleen geggeessu. Bakka nama akkam. Amma mochi hin deemtu. Amma Amma keemi haasaa dhiisti. Na dhaggeessi. Walii galu. Walii galan alaa galanii waliin gallu amma. Maaliif waliin gallee wayi as dhufee hin bulu mana kana keessa. Ni bulta. Giddiin na bulchitamu. Ni bulta. Sababa keetitti nyaatamee oolu ni beektaa miti dheengaddas. Tamam haa. Aywa sababa keetiin gisee hundumaa mishaakilatti see kai. Tamam. Aywa. Amma keeti miila dhiqadhu. Inni qaddus hin raffisan. Nuu dhiyeessi. Wallahi inni qaddus. Hin raffis inni Nyaannaa. qaddus hin nyaadhu. Sii tolchee. Ni raftaa. Laa sii tolchee yeroo nu fudhadhu nyaadhu dubbiin kaasi. Wayi achan bita sa'a meeqa ala deemtee kan turtee dhuftu barri natti qollofte leeshaan shaqaalaateeti moo kan mana sitti barri Amma natti cuftee deemte. jiraatu samaaltu ciqaa siqee. Leesha alaan natti qolloftee deemta barruma kana maalumaaf alaan natti qolloftaati. Wayi. Ayisa dhaquu eddatu. Nin baaka sa'aatiin barbaadettani oon hojii fite maaliif natti qolloftee deemta mana keessatti. Hin baatu. Leeshaan hin baane maaltu si galchi wayi. Waan akkasii dhiisi. Nan baa nan baa. Amma. Amma barri na jala bane. Waaxoo kiyyaas kee. Aywa Fe'ii miilaan dhiqadhu. inni qadhu. Raata nu dhiheessi. Inni eessu nyaadhu nyaadhu nan deemaani. Ni nyaanna. Ani nyaadhu. Ani nyaadhu. Rafii ani leechi rafa. Ganama asuma hojii deemnaas. Waliin deem maal ani namni si wajjin na argu. Maali ani namni si wajjin na arguuf ani mana akkana bule hin bulu. Akkamtu eddara. Nan gala kaa. Hin galtu boo rafii Rafiusi. Ajaa'ibu. Ani hin bulu yaa kee maal taate? Wayi kalaas nyaata sii dalage maalinni? Wayi. Ani si jibbitu rakkadhe yaafi. Indee har'a hin buluu. Ammaan tan maraatu viidiyoo tana hojii ilaalte. Maaliif hin bulle qoy? Maalumaaf natti qolloftee deemte diiwaana qolloftee deemte. Alaa barrii alaa qolloftee deemte. Leesh meeshaa biyyatti qolloftaati. Bilbila oduu namni natti bilbilee hoo akkamittiin kaasaa achitti qolloftee maa baata? Akkuma si wayya qoyati si. Amma maaliif hin bulle jetta qoy? Hin buluu mirgan qabu. Wayi hin bulu leesh hin bulu. Maaltu si hin ta'in? Hin buluu. Hin bulu sa'aatii kanaan. Maal nan bulu. Nan gala karaa. Yoo hin bulle kam taate? Hin bulu nan gala. Galtee kam taate? Narraa. Mana kee. Asirraa fi haalota. Irraa mana kan wayi maali? Hin galtu Maal haala. hin barbaadan? Wayi. Antana halga amma funyaan antu taagechumo. Araan irra rafu. Oma maradhe. Akkam taatare? In mana kiyya irra fayyaa kee. Amma na caqacaqeeniti. Yoo barbaadde nyaadhu, yoo barbaadde dhiisi. Ana na jalaa sokkata mokko. Bakka Bitattee? fixadhe. Anaas kee miila dhiqadhu nyaata. Ani hin buluu miila maal inni qadheen. Ani buluu hin jeen. Wayi. Ka'iiti. Nyaata nu dhiyeessi. Inni dhiyeessu, Miila nyaata. dhiqadhu nyaata nu dhiyeessi. Nyaata ni dhiyeessu. Nyaata ni dhiyeessu. Akkuma gisee biraa ummaatiitti dhiyeessitu sanitti barbaadde nu dhiyeessas bira teenyee nyaata. Nyaadheen gala immoo. Ana dhiyeessa. Ee nyaadheen hin gala. Ani hojjedhe ka wayi dhiyeessuu mirga qabda. Guda akka miila naa dhiqeetta, guda akka nyaata dhiyeesseetta. Maaloo dhaqi fidi. Garam loqoo Bishaan fidi. miila bishaan miila naa fidi. Dhalbaa fakkaata. Warra keessa deemaa walitti naannoo mata bakka oolu. Amma shiitii ummaa ta'etittis naa kennita. Yoo hin bule garuu ani hin bulu. Waan ani uffadhu fidadhee hin dhufneen kanuma bichaadhaan hin jira lan baalxoo jalaan akkan uffadhetti akkan hojiirra urufa ooletti dhufeen. Mee amma ka'i Maal feetate ammoo? barri na jalaa banuu Hin banu. Barri si akkasii jalaa banuu feetamoo? eega Miila akkasii dhiquu feetamoo? Wayi. Nyaata akkasii dhiyeessuu feetamoo? Maal feetamoo? Amma dhiise waan hundumaa yaada kiyya kaase. Balbala na jalaa bana. Hin banu. Qoonqoonis na nyaattu. Inni nyaata. La Inni nyaata. sa'aatiin deemeera akka duraan sanitti hin bulu. Halaas deemtee jirti. Sa'aatii halkan tana manni olii gad si'oo kun jiru. Laa gana sa'aatii sadiif wayi. Sa'aatii sadiif qixxee na adii halkanii muti. Halaas taa'e taa'ee akkas taa'e. Taa'e ani taa'uu nan deemaani. Maal feetu? Yaa gee baalxoo naa fidi Maal kanas. Hin fidu. Baalxoo naa kenni. Hin kennu. Yaa wanno shaantaa kiyya fidi. Telefoona kiyya fidi yaa kee maal taate? Hin fidu. Akkam gootaree? Irraa fi usii. Irra fuulee Ni sharaf. rafta. Irra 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 fusiin nyaadhu siin dhugus. Wayi. Amma haasawa naaf hin deeffatin jii. Aywa. Nyaata ni nyaatamu nyaatu. Hin nyaadhu nyaataan. Nyaadheen dhufe. Anaas ka'ee miila ofirraa dhiqee Nyaadheen dhufe waan ta'eef miila sin qabu. ol bahee rafitamaa. Irra fuu. Yaada Baalxoo naa fidi. haasawni ziyaadaan. Qulfii bakka goote qulfii as kenni yaa kee. Wayi. Tamam. Kai gaa. Haya kee mee eecha gootaati qulfii diiwaan sanii rabbiif jedhiiti naa kenni. Nin darbe. Nin darbe leesh natti cufattee deemta. Na jalaa bade. Qulfiin ni badde. Ni baddee maal baddii isa harakaatan godhini gizee kan baddiiti. Duraan gizee achi seenumaan badii. Ni Amma baddee badee. jedhe. Ni badde. Ni badde. Ana tashooftu kana dhiisi. Dursaa ka'ii. Hin ka'uusaa isaan ka'a. Ani maal baalxoodhuma ummaa teetti tan takkaffadhee deema. Uffattee kam taate? Naan deema. Ummaan baalxoo hin qabdu. Yaa kee waan mataa hin uffadhee deemaan. Waanuma ishii kanan uffadhee deema. Ummaa baalxoo. Kai kai shaantaa kee fidi. Shaantaa fidi. Shaantaan Shaantaas fiduu kee baattu di- miila nan deema. Diiwaana jira jechi shaantaan. Diiwaanni cufaadha. Qulfiin hin Amma darbee. shaantaa miti baran. Telefoona. Telefoona kiyya naa kennii nan deema. Telefoonni shaantaa san keessa jira mira. Yaa kee lola dhiisi gaa. Bakka na dhagahi waan asiin jedhu. Sin dhagoobu. Maal feetaa? Hayyaa ka'ii. Sin dhagoo'n jeer. Usiira filaal kunoo ashaangulliitti sikinaa jira. Ani hin bulu mana kana. Ni bulta malee. Ani hin bulu. Yoon bulle akkam taate? Dursoo ka'ii. Haasaa akkasii dhiisira. Moosilee tana tuffatte. Adii rakkoon qabu inni asiree. Atuurra rafaa jirta. Si hubaachee jira. Ana mana gahu. Ana leesh nan baadha. Ka'ii kaa. Ana hoosii tura guddaama. Wayi ani gaba ani wannoodha kaan furdina malee dheerina si lafee turre ulfaata. Foon hin ulfaatu yaa kee. Amma naa fidde naa fidde. Hin fidu. Yaa kee loo samaatti. Amma Loo samaatti. nagaan maraatiin ta'aa. Wallahi dhibee ani. Wallahi nagaan maraatiin dhugaan siima. Yoo mana kanatti qiyaamaa buusee har'a warra arabaa sitti sirran garagalchii maal naan jettee dhiqa. Yaa mee garagalchii. Tama ilaalta maaloo. Na agarsiisu. Lakki wallahi qixxeetti hidhamne waliin hidhamne. Biyya arabaa ta'e qaba biyya biraa ta'e nan ijaalatu meedhe. Hin kolfiin hin kolfiin. Barsii nagaa maraattu kanaatu na kabalchiisu jira. Illee shan nagaa maraatu. Galuun gisee akkana itti waan. Hin galtottee taate. Eessa galuudha? Kaayi kan Kai shaanxaa naa kenni wannoo keessa naa baasi. Barri narraa bani mee yaaqee maal taate? Yookiin wannoo as kenni muftaa as kenni. Maa abish muftaan hin jirtu muftaan. Eessa gooteeti? Hin diri. Hin darbe. Amma rafii ol bahi. Ani rafu. Hin rafu. Hin rafu. Akkam taata? Nin ta'a. Waan amma rafu. Yaaqee kai naa bani rabbi. Ni teessa. Ati rabbi sodaattaa garuu. Ni sodaadha waan sodaan. Waan rabbi sodaatti naa bani balbala nu jala. Nin galaa bakka. Oo barbaadde kan hin deemna ma. Ishee rafi. Kameeraan irra firaa dhiqee hiraasa nyaattu mi? Nyaadhu. Ani illee nyaadhu. Nin deemaa. Nagaatti boo. Nin deemaa nin deemaa. Yaaqee muftaa fidi kaa. Ciao nagaatti.